Feetuu ilma taati. Jawaadeen aara qabaa haqa qabaa Haqa kiyyaan falmatu Tamaam jira. diina Jaartii eeyyee maal teeti. godhe ammaan ammaan wanni narraa eegamu. Wanni siim wanni siim irraa dhaggeeffadhu. Isiin san wanni gocha kana hunda achii bakka sanii miidhaa dila kana gaggeessu jirtuuf Ayyee. Anaa fi Jawaadee jaalala teenya balleessuudhaaf bakka san dhaabbattee arraas numaan jee amma duraas numaan jee. Bar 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 Yoo silaa rabbii milkeessee fi silaa rabbii milkeessee fi rabbii haala kana mijeessee fi jaalala teenya tana balleessitee anaa fi isa duudaa garaa waliin nu gootee adda nu muruuf bakka sanii waan kana dalagdi Hayyee malee baddi amma waan akkamitti bira- tolti mee? Abadan hin baddu gaa. Amma moo? Eh, abadan hin baddu. Bar lubbuudhaan jiru jira amma. Lubbuudhaa miti. Eh. Lubbuu lubbuma Yookiin isiitiin ilmoo kafala. yookiin gumaa yoo jira gurbaan. Lubbuu lubbuma isiitiin kafala. Takka Isii takkanaa dhaltee jiru. lubbuu nama Ani immoo baafte. narraa bee. Eegaa. Isii dha lubbuu Akkamitti lubbuu namaa ayi dhaltee deebi'attiin jira bara. Lubbuu namaa isii baasee mi? Isii baasee mi isuma lubbuma isiitiin kafala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota keenya ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan kan gola addunyaa mara keessa jirtan bakka jirtanitti nagayaa fi salaamanni keenya qilleensarraan barrisee isin haadha qabuun isin mee salaamtaa gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota caalaa tuub jirra jirtu isiniin jecha as geenye waan as geenyees gaha waan itti akka itti as geenyees quba qabdan akka itti gahuu deemnus insha Allah rabbumaa beeka fuuldura keenyaati. Firii jaalala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu ilmaan Oromoodha. Akkuma jirtu salaamtaan tiito onna irraa kaatee bakka jirtan egaa tokko tokkotti isin bira haa geessu isin jecha akkuma jawaadeen gahee as geenya jira kunoo geenya egaa akka itti geenyus rabbumaa beeka. Akka itti geenye miti. Boodii kanaatu mataa isaan wal danfu jira firii jaalalaa. Maal osoo inni si danfaa? Ilmoo tiyyaatu garaadhaan irraa beeka. Tamaam koo weessa si Ilmoo ga'e. tiyyaa dhiin irraa yaa'e. Bara isin jinne sanii. Jaartii caalaa takka. Jaartii saahiba keenyaati. Ayyee. Kaan jarri kaan jara kaan. Ayyee. Ilmaan lama guddisu jirtiif. Ni beektanii miti. Ani hin beeku. Aboo ilmaan kiyyarraa fudhadheetiin jiran. Kanaafuu guma nageenyi keenya kaan wal bira teenyee akka waliin jennu kun hafuuf ta'a. An dhugumatti hin siima firii jaalalaa. Akkaataa itti akka Gubbaa san naa akka baasu. Lakki amma akkaataa itti ilmoon tiyya sana inni kiyya san naa ba'u. Akka furmaata akkasii wanta quba qabdu waliin mana hakimaa san dhaabbannee Eh, dhugaa. waa hunda waliin quba qabna. Quba qabna keessaan jira. Firii boo. Akka gartee jiru gartee mee hafuuf taa'aa jira beektaa jawaadeen boo. Eh. Akka saananni beektaa mee beektaa walirraa hafaan duraanuu lafa duraan taa'ati. Wanna naga Ani hin hafu. Ani ammoo laa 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 taan jalaan Ani jira. hafuun jira. Eh? Hin hafu. Maal bara hin haftuu meeti? Eh. Kanaas isatti tiim akkana jiiti fuulatti hin hafuu jinsirraa na bade maaf Eh, feete? abadan. Itti gaafatamummaa Abadan hin jaartii hafu. eenyu qaba? Isaa qaba kaa. Masuliyyaa isii mataa isii Ilmoo qaba. tiyyaan narraa bee. Ulfa ji'a sadii narraa bee. Waan qaba san. Quba qabdaami. Sin kaatu san qubaan qaba. Keessa jirta sinaan qattu. Anna nan qattu akkamiin nan qanne boo anna Akkamiin si si bira jira hanqatti? si bira jira. Mansuulummaa irraa qabda. Jaartii teeti nikaa sadeen irraa Aboo qabda. qaalii Nikaa kiyya Rasuulaa diddee sallallahu alaihi wa sallam. Qaalii kiyya diddee kaatee bakka san dheeytee. Way kijibe. Kijibni. Wal jaalachuun ni Qaalii jirti. kiyya diddeetu kaatee dheeytee guruppumaa fe'aa san. Dhugaa jirtu dubbadheetumaan kasaaraa si gargaara caalaa. Ee san san akkasuma Diddiba waan godhu. Rakkoo haadha qabu. tiyyaa yoo taate dhugaa ragaa Kun dhugaa dha, waan dhugaa. haadha tiyyaa yoo taate gartee Eh. dhuguma san ragaatti beekanii kasaaraa gargaara san dhuguma dhugaan itti himuun keetis dhugaadha. Ee kasaaruma si gargaaru malee wanti sossobnu hin jirtu bakka fedheetti qaama seeraatiin waan godhu jirtu quba qabda. Sii kan wajjin godhu Anis jirtu. anis gaa abdiin Isiin uumamuu nu dhugaa. jirtu warra siinuu agaruu Isiin wanni waan kana Isiin beela bakka tana amma bu'ee Amma bakka san Dhageeffadhu. qaamni seeraa san yeroo fi kalee bakka san yaamnee geessinu isiin tun eenyu wasiilli isiidhaa jaarsii eenyu hin beeknu jennee ni beeka. Hin beeknu waan. Haaya waraqaa san katabbiirra jirti. Eh. Nooyi jiraa miti katabu jiru isuma bara Eh, isa. Anaa katabu jira. Yeroo booda jaarsii isii isii kana jenneen biyya shari'aa islaamaa jira biyya mirgi dhalaa eegamaa jira. Dhugaa. Isa kana qabanii ol naqammoo isii san barbaadaa fidaa jaa. Biyya biyya Jirti. biyya dhalaan nama bulchitu Jirti. keessa jira kana kan mataa Kanaaf qabame. biillaas gurra si calawii. Biyya dhalaan nama bulchitu gartee Eh. biyya mirgi dhalaadhaa irraa olii keessa jirra deemnee humnaanis taatu sarkaanfii fudhachuudhaaf biyya hin dandeenye keessa jirra. Ani kun bakka dhugaan isinii maal firii jaalalaan dhaggeeffadhu. Feetu dubartii taati. Feetu ilma taati. Jawaadeen aara qabaa haqa qabaa Haqa kiyyaan falmatu Tamaam jira. diina Jaartii eeyyee maal teeti. godhe ammaan ammaan wanni narraa eegamu. Wanni siim wanni siim irraa dhaggeeffadhu. Isiin san wanni gocha kana hunda achii bakka sanii miidhaa dila kana gaggeessu jirtuuf Ayyee. anaa fi Jawaadee jaalala teenya balleessuudhaaf bakka san dhaabbattee arraas numaan jee amma duraas numaan jee. Bar bar Yoo bar silaa rabbii milkeessee fi silaa rabbii milkeessee fi rabbii haala kana mijeessee fi jaalala teenya tana balleessitee anaa fi isa duudaa garaa waliin nu gootee adda nu muruuf bakka sanii waan kana dalagdi Hayyee malee baddi amma waan akkamitti bira- tolti mee? Abadan hin baddu gaa. Amma moo? Eh, abadan hin baddu. Bar lubbuudhaan jiru jira amma. Lubbuudhaa miti. Eh. Lubbuu lubbuma Yookiin isiitiin ilmoo kafala. yookiin gumaa yoo jira gurbaan. Lubbuu lubbuma isiitiin kafala. Takka Isii takkanaa dhaltee jiru. lubbuu nama Ani immoo baafte. narraa bee. Eegaa. Isii dha lubbuu Akkamitti ayi lubbuu namaa dhaltee deebi'attiin jira bara. Lubbuu namaa isii baasee mi? isii baasee mi isuma lubbuma isiitiin kafala. Lubbuu isiitiin kafaltaa? Lubbuma isiitiin kafallee. Dhaabbanni egaa irratti. Lubbuma isiitiin kafala. kafalla jeeme. Garaa murtiin beeyna diina Diina abbaati, abbaa dhugaadha. jedhame. Kalaan. Garaa Lubbuu murtiin lubbuu san qabne lubbuma isiitiin kafalla malee nyaata abbaati. yakka namni tokko hojjeteef namni tokko ittiin gaafatamu. Amma itti gaafatamuu hin dandeessu? Itti gaafatamuu hin danda'u. An bakka tanaan jira kunoo. Ilma qiyama 18 ol kunnaa itti gaafataman dandeessu. Jaartii ta'e hanqan duunetti itti gaafatamta. Gurra si caloo amma Awwa irra jaartii deebi'i. guru qaalii kee godhu diddee deemtee achi gurpumaa fee seentee waan hin taane daleeddu moo? Jaartii itti gaafatamta. Akkana boo ajaa'ibumaa dhufee. Mee amma nama dawwallee nama bilbillee Wanni gaafannu. dhagayan hedduutu hafee yoo kana taatu. Bilbillee Barate gara laati bar karaan kee dheeraadha barate gara narraa dhumatti itti yaadu wallaahi. Hayi. Wallaahi dhumatti itti yaadin ati. Karaan kee gana dhiyaatu ati dhugaa feetame jaalaa. Akka ijoollummaa qabu. Ati dhugaati keessaa boontee sun dhiyaatu. Maali jaartiin na bulchaa jiru jirta kun amma hiite asitti. Ee biyya tana keessa jaartiin nu bulchaa jira dhugaa yoo himne maal saba dhugaa himuun qaanyiidhaa jira. Akkas taanaan gaa jaartiin dhaala. Jaartiin adiimtee nama tumtuuti gumaati kafale mana taa'e kun rakkoon qabu. Eh? Biyya sanis isiis si'u si'ee maraachuu. Biyya bar Jaartiin waan feete dalayduu. biyya tana Ati keessatti kafala. dhugaa yoo beektan Eh. akkama haala biyya tanaatii fi keessa ilmi namaa namni irra guddaan jirutti dhalaan nu mo'atteeti bar kun maal jechuu yoo dhugaa himan firummaan hin Injifannoo baddu. dhalaate jechuudha. Yoo dhugaa himan firummaan hin baddu Hin baddu. jedhu kunuu moohamuurraa takka qaalii jaarsaa bira kuttee deemtee garee maafiyaa san seentee gocha gartee bakka waan jaarsiisii san hin feene hojjechuu deebi osoo jiruuni diddee waan san itti deemtee hammaachaatuma deemuun ittiin hin jira inni nan bulchu amriin irraa hin qabu jechuudha maali kun mo'amne. Asirratti akka dabalume Dabaladhu. mooyamuudhaa fi mooyamuudhaa ilmaa dubbiin akka taate Haa. dibicha tokko hoggaa bituudhaa jallaaba gabaa dhaqan. Ayyee. Laaltee akkasiitee akka achi qabdee laaltee maala isaa kanaas eegee fi barruu dugdaa hunda dalluu kanaas kana godhanii Kana ilaalanii bifa- hoo'isanii bifa- ilaalanii qaama laalta malee eh, keessa laaluu hin gatii dandeessu. walii galtee osoo maallaqa hin hinne hin hitu maallaqa Aha. gatii gootee achi ooftee as ooftee laalteeti Aha. saahiba kee nama gartee ollaadhaa Mm. yaamta. Amma dibicha kana takka sa'a kana raada kanaan qaale. Teemoon ta'anii. Mee akkamiin laalii jettaan gatii hanqina walii galle. Mee dhaabbadhu boo gabbina ammaa qofa laalin ijaaniiti mogolee duubaa sana ijaanii mogolee tana laalanii Aha. dheeromina hanqam tokko yoo nyaachisan ni gabbata addani baha ijaanii laalanii Karaa. jaartiidhaas kophaan fuudhan. Sanii Jaartiidhaas- laalanii too oolanii. Namni tokko hoggaa Gaafa jaartii nama gaafa qabdu. gaafa fuudhanii saayibni kiyya tokkoffaan isuma Hoggaa jaalatti nama qabdu. Hoggaa jaalatti nama qabdu. Eh. Jaalala qofaan nan mul'ataan. Haala amala isii dhaabaa dhaabbata isii duubaa duree dubbee isiidhaa iccitii isii baruu eenyu ka qabu saahibboota isiitiif nama gartee isii. Maal irraa laalin haree Nama gaafa isii sanis. dhiyaatu. Eh. An dubbuma xumuramtee inni karatti hin hirmaachin. Sana Dubbuma haatiin dhufe. Isuma sanuu dhaabuu ni Guyyaa dandeessa. ni Waan hin taane taanaan. Haajaa dhumattee namni yaamamee koottaa jira goona ajaa'ii ni kaa qofaaf taa'ee gammadee. Aalaa tahee nama kana jini biyya teenyatti aalaa shankooran baanu beekga. Aalaa bishingaa jenii jira. Bishingaa kana guunii fi murannoo keessa deemnee ciniinnee laalla. Iddoo ciniinne baala kanarraa beekama. Baala isaa samayyoo kana. Namuu beekumsi isaa waan Samayyoo kanarraa ka aalaa beekna nuti. Amma fakkeenyaaf ati ijoollee Akka gammoojjii waan taateef an amma ijoollee baddaati narra muuxannoo waan kanaa qabaachuu dandeessa. Si galee bishingaa kana keessa deemnee ciniinnee laalla malee hin beeknu amma namni walirra Akkasuma muuxannoo karaa qabu muuxannoon namaatu wal caalti. Mm. Haala moo qaraadhaa akkasi firraa laaluu turre. Haalaa kana ciniinnee firraa laala ilma namaa kanoo haalaa hin taane ciniintee Gumaan laaluu baasaa dandeessa. maal kun? Gumaa yoon hin baafne maaliif hin jira? Ni baafna anuu ni baasa isin baasu. Ati gaafa ciniintee maal laalin dura? Haalaa miti bar nama. Qaraadha. Akkana. Nama. Bishiin gaala ciniinanii ilaalan shankoora bira haala. Ah, yalla, yalla, Ilma namaa yalla. ciniinanii haala ta'e ciniinanii ilaalanii warri gaa muuxannoo akkumaan jeetti warra gammoojjiiti. Jooftee dhufee biyyatti ilaalte. Eh, muuxannoon namaatu wal caalti. Saahiba kiyyaa yeroo san na bira jira maaliif narraa ilaalin inni. Inni waan jenne geenye ani eeguu inni dhumee na haa godhu Hin jiru haasawni gubbaa akkasii. dhaabbadhee. Maaliif yeroo sakandiin takka dhumaaf haftee irratti maan ta'an Eh. saahiba kiyya jennaan. Maal duboonni kun ga'e dhaabbattee dhufee Mee raawwata. xiqqishoo wayii na keessatti hafe mee koo saahiba kiyya jeetiin as baaseetiin. Ayyee. Isiin tun xiqqishoo hir'ina akkanaa ni qabdiiti akkami isuma keessatti waa laalaa'u naa taatee jirti yoo jee yoo naa taatee jirti guusan na gaafatee jeen haala murteessu. Taate tarabbiin Fide jee malee fide ni fide taati. fide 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 dubbii zeebidaan sii qaba. Akka shari'aa islaamatti hoggaa intala takka fuudhuudhaa deemtu fakkeenyaaf mee intalaan qabaan ilma dhiiraatiitu intala ta'e tanaa kan ni jeena dhufu. Ilmi san nama imaana qabu nama gaarii nama diin qabu. Nuti ilmi keenya haadhaa fi abbaan hoggaa dhufan ilmi keenya ilma diin qabu ilma imaanaa nama kabajamaa dalagataa amala gaarii nama arrabsu waan namaa hin hatu zinaas hin godhu amala intala teessanii nutti himii jaayeen na gaafatan. Yoo intalti tiyya amala gaarummaa raazummaa san hin qabaannee maqaa cubbummaa faarsee isiin tun nama akkanaati intalli tiyya nama gartee ijaan nama laalle nama suuta lafa ajjatu jedhee yoon faarsee waan isiin hin qabne san isiidhaa maxxansee intala san nikaa godhe haraamii dhageessee. San haraami dhuguma. Eh? Waan isiin hin qabne Amala intala tiyya qabdu araba dheeratti ee ni dheeratti. Abbaa qaceelfata ammoo rabbii irraa haa deebisu ni gorsina ni oowwiti jarjarti harkaan nama dhoyti waan namaa ni hatti hin hattu zinaa ni gooti hin gootu baroomsoo barattee walqi tokko barattee hin fixe hin xumuramne baroomni sin dabru akka isiin qabdu qofa himuu hin qabdu Dhugaa. waan isiin hin qabne ni qabdi yoo faarsee irra kaaye cubbuudha Cubbuudha. Kanaafuu kimiyaa yeroo san amala isii waan hin beekneef laala ammaas waan isiin qabdu Yooniifin sitti hime osoo inni kaan godhatin haraamii miti. Akka shari'aa islaamatti. Dhugaadha. Haraamii miti waan Haraam hin qabdu. Amalee isiidha waan irraa beeku yoon sitti hime. Nama arrabsiti ee ni arrabsiti. Harka ni laatti ee ni laatti. Harkaanis namatti. Waa itti ni beekaa. Jecha akka maleedha. Dukkana duubaa san ni qabdi. Yoon ifin arke san nama sadii malee nama dhugaa yoo malee akka nama maqaa namaa buusu hin ta'u. Ni beektaa ee ni beekta rabbi na beeka naaf abaluu jee himuu hin danda'a. Yookaanoo himuu hin danda'u. Amalee isa wayin beeka. Wayin fira kiyya. Waan isin dalagaa ture wayin beeka yeroo san maaliif hin dhaabne jecha san dhaabuu hin danda'u. Dubbii xumuramte bilchaatte biyya geessee abbaa geessee abbootii waliin dhufanii guduunfuu jirtan irratti gammachuu dabaalaan dhufe bulti diigoo naan jaanii waa diigaan asirra deemaa itti Oromoo ni beekta. Saniifuu akka nama gartee bultii ta'e diigeetiin jaama muqaddama keessa dhaabbadheetiin jaama silaayin duraan amala isii beekee kara kiyyaan isii sanarraa wal barte osoo isii si barsiise iccitii isiidhaa waan hin beeku sittiin hima ture. Kanaafuu gaa bakka kanatti ammallee mee dubbitna irra deebii ilaalii siin ja'a. Hayyee gaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya waan saayibni kiyya naan jechaa jirus firii illee itti dabalatee naan jechaa jirus akkuma laaltanii agartan kana haasawallee isinit dheeranne. Firiin cubbuu sirra kaayee jira harka tokko. Insha Allah mee Jawaadeen sittuma sii dabalee. laa cubbuun irra keessan hin jenne ani ammallee afaan nan jallisini. Jallina yoon qabaadhe yoon rakkoo qabaadhe irrina kiyya san cinaacha dadhabaa kiyya san natti himuun saayibni kiyya natti himuun yoo kana naan goone amma abbaan fedhee saamtutti haa fudhatu yoo saayibni kiyya waan kana naan goone maal irraa saayiba.